Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh daawwattootaaf kabajamtoota roozattuu. Nagaan kee qilleensarraan kan onni raammaddi isin haa ga'u isin jecha osoo amantiif kutaa hin jenne ijoolleen Oromoo guutuun keessanuu baga naa jiraattanii warroonni amantii musliimaallee Ramadaanas baga ittiin isin ga'e isiniin jedha kabaara kanaa kabaara hedduu rabbiin nuuf haa godhu. Daawwattoota kiyya natti mijoonee dhugaa isinitti himaa karaa deemutti hin jira baay'ee karaa deemu jira waan ta'eef ammayyuu osoo karaa deemaa jiru isiniif maree natti mijoonee. Ramadaanas baga ittiin isin ga'e isiniin hin jenne dhiifama guddaa narraa ta'a isiniin jedha wallaahi waan tokko namaa taatu malee namatti hin mijaa'u jechuudha wallaahi silaa isinumaan jira Ramadaan akka seenee silaa isiniin jedhuuf abdiin qabachuudha. Akkasii daawwattoota kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabajaa hunduma keessan ijoollee Oromoo hunda hagaa xumuraatti akkana faana turtanii na hordoftanii roozaan maal taatee baddes warri jettanii waan badeef takka beekuu fa'aa hin dandeettanii arguu dandeettanii maaliif ree namni kun akkatti hin badu jechuudha. Haalli yoo namaa mijaawaa ta'e namni badu hin jiru. Kanaaf ani karaa deemaa jira silaa Ramadaana baga ittiin isin ga'e isiniin jedha. Waa'een isinii gadi dhiisaa jechuudha. Kanaafuu roozaa maaliif baddee yookaan waan duraanii fa'aa gannoo dhiifta warri naan jettanii karaa deemu jira malee waan biraa miti daawwattoota kiyya du'aa naa godhaa yaada muranni kee roozaa si haa ta'u si haa ga'u naan jedha. Du'aa naa godhaa baay'een isin jaaladha. Osoo amantiif kutaa hin jenne guutuma keessan jechuudha. Baay'een isin jaaladhas baay'een isin kabaja daawwattoota kiyya. Akkasii maaliif ree wanni tokko akka ilaalanii miti jechuudha. Baay'ee ulfaata jireenyi namaa kun baay'ee ulfaataadha. Ani akkasumattuu akkuma isiniin jedhe osoo Ramadaan baga ittiin isin hin baga isiniin ga'e jechuu dhabuu kiyya baay'een aaraalles baay'een gadda maaliif ree garuu naa mijaa'ee miti naaf hin mijoonne. Akkasii daawwattoota kiyya seenaatiin subscribe illee godhaa daawwattoota kiyya subscribe godhaa nu cinaa dhaabadhaa nu jajjabeessaa isin malee namni biraa hin jiru nuti wal malee homaa hin qabnu. Oromoon tokko waan taaneef jechuudha. Bakka hundattuu wal bira dhaabbachuu qabna. Kanaaf wanni ani badeef kanaaf malee waan biraa miti. Roozaa warri tokko tokko fa'aa dhufte roozaan maal taate warri keessaa roozaan maal taate hin heerumtee fa'aa jettan. Hin dogongorina hin heerumne ani hin jira. Yoo heerumallee heeruma kiyyallee isin hin dhoysu waan hundaa isiniif hima jechuudha. Maaliif ree? Waan ani isin dhoyse isin duubatti ta'u tokkollee hin jiru jechuudha. Kanaaf daawwattoota kiyyaa bakka walitti deebinaa waan ta'een hundaanuu nu cinaa dhaabbadhaa nu jajjabeessaa isiniin jedha. Kanaafuu amma zahmaa keessa jira jechuun zahmaan ba'e jechuun maal jedhanii sila baay'ee karaa makiinaa gubbaa taa'ee isin qabu jira maaliif irra baay'ee natti dhagahame roozaan akkamitti nuun Ramadaana baga ittiin isin ga'e nuun jechuu dhabdan warri jettan hedduu jira. Sanii fi malee waan biraa miti karaa irra taa'ee isin qabu jira dhugaa wallaahi karaa irra taa'u jira karaa makiinaa irra jechuudha karaa makiinaa irra jira. Waan ta'een viidiyoo akkuma addaan viidiyoon ammallee ittuma fufee jira hattaan kaaflaa naaf godhameetiin ture san jechuudha. Itti fufeetiin jira garuu bakka hin jira mire daawwattoota kee Ramadaana kana isiniinuu baga gahe hin jenne jedhee baay'ee akkanatti ulfaate. Kanaaf jidduudha murreetiin kana isiniif gadhiisuuf deema malee waan biraa miti. Deebi'ee ammootu warroonni kara biraa yaaddan roozaan hin jirti hin baddu inshaallah rabbiin biraa taate. Waan takka takka illee waan Ramadaana waan babbareedduu sanuu waan babbareedduu isin gadhiisuuf abdiin qaba. Waan biyya keessa jiru kanaa miti waan biyya biraas isin gadhiisuuf abdiin qaba daawwattoota kiyya. Akkasii daawwattoota kiyya walitti deebinaa rabbummaan keeriif nuuf haa godhu bakka jirtan hundattuu rabbiin isin bira haa jiraatu. Ka fagoo jirullee rabbiin haa dhiyeessee kara biyyaa haa galchu ka biyya deemuu deemullee rabbiin haa mijjeessuufi isin jedhan ammoo dhugaa isinitti himaa dhugaa isinitti himee kara biyyaa deemuuf waan deemaa jiruuf jechuudha. Kanaaf haali naa mijaa'uu jira waan ta'eef sanuma mimmijeessifachuuf kanumaaf hin bane waan biraa miti kara biyyaa jechuudha. Nin deemuuf du'aa naa godha. Bakka gahe hundattuu viidiyoo kee isiniif gadhiisa jechuudha. Bakka irra gahe eessa akka gahe eessa akka jiruuf viidiyoo kee guutuu isiniif gadhiisa. Akkasuma du'aa nuuf godha. Inshaallah yaada muraada keenya nu hundaafuu rabbiin haa ga'u ijoollee Oromoo hundaa'u kaa osoo amantiif kutaa hin jenne. Waan isin yaaddan rabbiin isin haa guutu waan nu yaadne hundumaa rabbiin nu haa guutu. Du'aa kennaa wal bira dhaabbannaa karaa makiinaa irra jira sagaleen kiyya baay'een dhagahamu. Hin dhageettanii? Sagaleen kiyya baay'een dhagahamaa hin jiru. Sanuu waa bita jedhee daawwattoota kiyya akka carraa ta'e waa bita jedheetiniin anaaf gabbee jira. Mallaqa harka qabadhee jira argitanii waa bita jedhee osoo gabbahaa jiru dirqama daawwattoota kiyyaan baga isiniin gahe jechuuniin qabaa. Isaanillee nu malee maal qabanii wal malee maal qabnaa Roozaan maal taatettanii warra na barbaaddan hin jirtanii. Kanaaf isiniif himuudhaaf osoo karaarra deemaa jiru karaa makiinaa gubbaa taa'ee sagaleen kiyyallee hin dhagahamu. Kanaaf maaliif manatti ol deebi'e liitoorkiin hedduu hin jiru. Manatti ol deebi'e liitoorkiin hedduu hin jiru maaliif baay'ee dadhabaadha gara itti isin viidiyoo kana isin gadhiisuyyuu hin qabu jedhee ala gabbaheetiniin ala taa'u jira. Saniif isin qabe jechuudha daawwattoota kiyya. Akkasii daawwattoota kiyya baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja hunduma keessanuu. Warroonni natti aartanillee ifoonillaa dhiifamaa waliif goone jira Ramadaana kanaaf jennee waliif hafootunillaa ifoonillaa isiniin jedhe. Kanaaf viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu viidiyoo isiniif gadhiisa viidiyoo karaa ittiin deemuu fi bishaan akka maal ta'e karaa Roozaan karaan isiin deemuu jirtu kun dhugaa yoo isinitti himee karaan an deemaa jiru kun xayyaara yookiin ayyiri yookiin xayyaaraan deemutti hin jiru. Karaa bishaaniitiin deemutti jira. Karaa bahaaraatiin deemutti jira. Akkuma isiniin jedhe abbaa kiyyallee galchee galuuf deema waan ta'eef warroonni baay'een warri kennafaa baqqaa hedduu cinqamu jiranii namni guutuun abbaan keen galuyyuu dhugaa miti jedhanii hedduu sobuu jirti Roozaa maal jedhanii maaliif hedduu namni maaliif hin amanne beeytanii abbaan kiyya amata dheeraa biyya kana keessa waan tureef waan ta'eef saniif namni amanuullee dhabe malee waan biraa miti. Ani ammoo kana inshaallah galmaan gahuuf abdiin qabaa karaan nu deemnu kun ammootu karaa bishaaniiti. Karaa bahaaraati waan ta'eef karaa bishaan irraan bahanii hundumaafuu du'aayii nu godha du'aayii keessanii nu bira dhaabbadha wanni akka du'aayii hin jiru waa walii godhu dadhabnus du'aayiidhaan wanti akka du'aayii nama qarqaaru hin jiru jechuudha. Waa walii goona jechuun namni kun waa walii godhee osoo hin ta'in wanni akka du'aayii addunyaa kanarra hin jiru du'aayii dhufu kennaa wal bira dhaabbannee mootu baay'ee tokko nama gammachiisa daawwattoota kiyya. Akkasuma du'aayiin nu bira dhaabbaddaa baay'ee isin jaaladhaa hunduma keessanuu osoo amantii kutaa hin jenne assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Garuu viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti viidiyoo karaa ittiin deemu hundumaa isin biraan gahuuf abdiin qaba. Karaan ani deemaa jiru kun karaa akkamii akka ta'e maal akka ta'e karaan kun bareedaadha moo bareedaa miti ijoolleen Oromoo akkamiin miidhamutti akka turan rakkoon ijoollee Oromoo karaa maali saaraa keessatti irra gahe ka bishaan irratti irra gahu jira karaan ittiin deemu kun yookaan karaan an deemaa jiru kun gaarii ta'a yookaan gaarii ta'uu dhabuun mala rabbuma beeka jechuudha san hundaa'uu rabbi beeka. Akkasii daawwattoota kiyyaa waan hundaafuu walitti deebinaa nagaa naa jiraadhaa baay'een isin jaaladhaa baay'een isin kabaja guutuma keessanuu assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.